والله العظيم نمني أكملت أوراق حسابه فولو بربادك أكملت أوراق إن النجد الاسم برا أوجا أكملت برتيج أبسط الاسم أما إنت لتنا أن هذا فاتح في الجنة والله العظيم والله هذا فاتح في الجنة عن جدًا هذه فاتح وهم فتيو بالليست اللي تبرتي أكتجاتي سلاهن ويستنين أصوبيتني سلاهن أول تنيف أصوبيتني وقاسني معي dubartiin isin hin cabsine hin jirtu. Dubartiin isin hin boochisine hin jirtu. Ta isin ta biyyaa baatellee boottee biyyaa baate. Ta biyyaa baatellee boottee cabsitanii waan hedduun nu cabsitanii biyyaallee nu baaftan. Biyyatti hara isin jalaan baatu. Sitti hara isin jalaan baatu. Maal isin ummanni abaara maal akkana? Maal isin ummanni rabbii jibbu? والله العظيم أنما مكينة والله أنما مكينة أن دبرتي يجول لها لا أفري كجارسي يجول لي إزي أرجع أوركي وقع أفر وقع شبنا سي إجارة جدي من نسون إجارة من كقلت إيه سجل هجد وقع أفر دستينا وقع تربت استينا ما ديته قالت بي أوفي بك هرب ما فني بيك عن دبرتي وربوبية تركيسة Dhugaadha. Dubartoonni keenya wanni gizee isaan galan biyyatti waa godhatu hin dandeenyeef wanni gizee galan ilmaan ofii keessatti deebi'anii taa'uu hin dandeenyeef wanni deemanii biyyuma namaatti deebi'anii dhugaadha sanumaaf wallaahi. Isin waan meeqan numa cabsitan ma hamilee namaan taane waan nun godhina hamilee nu ta'a nun xiqqeessinaa bakka nun oolle nun oolchinaa bakka nun beeyne nun beeksisinaa gabaa nun naganne nagaddan nuun hin jedhinaa osoo naganneyyuu isintu nu nagachisiise qabaatan bakka nun beeyne nun yaaminaa bakka nun dhaabatin nun dhaabinaa gaddeemaa isin wallaahi la'ate akka oromoo namni dubartii cabsu hin jiru isin bilisummaa wal argitan isinmoo isiniif bilisummaa waliin agartuu haga imimmaan keenya akkana jigatuwan meeqatam osoo dubartii gabbaatee kolfitu tana takka takkaan yaamtanii gaafattanii caba isiin keessa jirtu osoo gaafattanii boohicha isii asirraa laaltan kolfa isii asirraa laaltan uffata kijibdee keessatti of dhoysitu laaltan fiindara isiin keessa dhokattu laaltan ka dhala keennan nu jaanjessu isin ka arabni nu boochistu yoo manqanne nu ka nu ergatan ka xiqqaan nu ergatu ilmi nu dhaluu kennu nu ergatu yoom nu gahee isin nutti dabalamtan cabaa dhiirti oromoo akka nu cabsitan boohaa akka nu boonnetti keessattuu awraa deennaan keessattuu qaamarraa baatanii qaama ji'a sagal garaa ji'a sagal yoo nu jettee dubartiin akka deennaa jettee isin deette cini jazaan ciniinsuu sanii marsee lafa isiniin haa baru biyya deemtanitti isiniin bari'e nuun fooloo argattanii nuun fooloo barbaaddanii nuun beekamtii argattanii awraa kennan nu xiqqeessitanii xiqqaadhaa wallahi xiqqaadhaa akka deemtanii xiqqaadhaa isiniin bari'e nu jiruun nu boochise isiniin jiruun sanii oli isin haabboon ይሄኮ ምንድነው ኦሮሞ አይደለም እኮ ምንድነው ይባላል namni beera arabaa 15 horatu intala oromoo malee hin jirtu amaarri mana akka intala oromoo hin dalagatu bar bunnaa beetii dalagatti shiishaa dalagatti bar zinaa dalagaa oolti bar dubartii masanu amaarri gabbahee ka xiqqeessu hin garre dubartii isaanii sawwaniin viidiyoo waraaban keenna oobadii xiqqoo takka nurratti argitan umrii keenna guutuu saniin nu waqastan umrii keenna guutuu saniin nu arrabsitan umrii keenna guutuu saniin sammuu keenna jala qabdan badii guyyaa tokkootiin umrii keenna guutuu nu cabsitan isin cabaa kottu dabboon dhumte jedha gatii sitti haa buutu kaaliqini arshii michuu
jiruu wal hin argin. Jiruu wal hin argin akka nu boonne boohi'ati. Daran boohaa isin. Isin boohaa akka nu boonnetti boohaa. Waan biyyi ambaa qabdu argaa. Waan manni namaa qabu argaa. Waan fuulli namaa qabu argaa. Haga feeta yoo dalaydan haga kennan dalaydan. Sharikaan kamuu sa'a 8 isin dalaysiisa. Guyyaa 2 boqonnaa qabdan. Waggarraa waggatti ta boqonnaa hin qabne intala dubartiiti. Ta ijaazaa baane intala dubartiiti. Dubartii 2 ijaazaa baatu argitan nu maraa bakka san buuftan. Dubartii takka baalagee argitan maraa bakka san keettan. Waliin nu qabdanii waliin nu dhooftan. Xiqqaadhaa. Xiqqaadhaa wallaahi xiqqaadhaa. Isiniin xiqqaanee xiqqaadhaa. Sabarraa baaneen xiqqaanee xiqqaadhaa. Isintu nu boochisee boohaa. Isiniin cabdee cab'a. Isiniin biyyaa baanee biyyaa bahaa. Biyyi teessan isin haa dildu. Akka nu gubanne gubadhaa isinillee. Wallaahi la'azii. Ani haadha faaxee tanaafuyyuu miti. Garaana nyaati itti tuulaa dhayxanii itti tuulaa dhayxanii. Yoo mata illee maa hin dhoksini maa? Maan rakkoo qaboo dhoysitanii namicha nama sattare rabbi isa sattara. Maa boo'icha isiin kolfa isii maa laaltan? Maaliif beeyta waan isiin garaa isii keessa kaahattee deemtu? Intalli waggaa meeqa biyya ambaa kana keessa teetti? Naa tartiifteettii mimaa? Osoo itti mijatee namni tokkollee biyya namaa kana keessa hin taa'u. Hadhaas keessaa galan osoo naa taate. Wallaahi laaziin hadha biyya tana keessaa gala osoo naa taate. Waatu qaawa tokko ati cufti qaawa biraatu sitti banam. Qaawa tokko ati cufti qaawa biraatu na sitti banam. Yoo ati siin kana cufti ka biraatu sitti banam. Yoo ati siin kana cufti ka biraatu osoo qaawa kana cufnu umrii teennallee daqanne harallee osoo baafatin jiruullee osoo argin qabritti buuna. Isin biraa afaan nagahaa hin argattu. Namni saba addunyaa tanarraa akka Oromoo akka dubartii Oromoo wanni garaa bal'ataallee hin jiru. Keessattuu durba sikkoo mandootan akka kennallee ta garaa bal'atte hin jirtu. Akka kennallee ka xiqqaattu hin jirtu. Akka kennallee ka cabtu hin jirtu. Cabaa isinii. Dubbadhaa warri dubbatuu feetan. Wallaahi. Isin ummataa. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qaalii shabaqa kiyya dhagee. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mee jaalle dura nu warri dhiiraan dubbanne. Wallaahi. Oy. Maali waan? Wallaahi Mee intaloo nu warri dhiiraan dubbanne callisi. garbummaan kun jiraata ka jiru sanuu asii waltumaa wal fixaa qullaa wal irraa baasaati waliin salphiftu. Dhugaa dhiirri hin jiran jedhu hangara kiyya. Dhiirri hin jira jedhee abdadhee waan jiraataa hin qabu. Kanaafuu iyyuu ittuma fuufaara malee waan yookaan salphina ofii kana ofii beekteeti dhiirrolee Oromootu of kafantee salphina ofii kana hagam akka taatu hagam akka guddataartu dhaabataan jirtu fooyyessaan jirtu. Lullee mana qabaan jirtu salphina ofiillee beekaan jirtu akkanumaa itti fuufaatti. Kanaafuu warri qalbii qabdani of saddaraa miidiyaa irraa gala jiruu teessa haga jirtan rabbi waliin dhabin amafadha. Koone warreen ammoo asirraa iyyuu rabbi isaanii haa laaffisu dhiira Oromootti jira jettanii. Dhiira Oromootti mana nu deebisettanii dhiira Oromootti garbummaa tana keessaa nu baasettanii walla takka shamarran qalbii qabdu hin jirtu qaata isii irraanfatte dhiira Oromoo. Kanaafuu iyyuu akka jarri itti badde kanatti warri qalbii qabdan keessaa harka fudhadhaa dalagaa teessan dalagadhaa gara rabbi isin jiraachisa. Nama viidiyoo hin taane viidiyoo hin jire jedhee salphina namaa baasuu fi dhiirti surree diratte si achirra deemte. Kanaafuu jibbina isin jibbina dhiira Oromoo isin jibbina wallaahi qoshaashaa mana arabaa akka gurru kanarra isintu nu ulfaata. Isintu nu jibbisi. Namni garaadhaan hin jirraaf dalagannaa jiraachuu sanuu erga dhorgite attam taaname. Maal Dubartii awuraa isiirratti yuutuubii intala dubartii kun ebelu haadha faaxee akkan haadha faaxee jechuun ana jechuun shamarran.
maraajechuu numarri shamarran tokko wallahi an isiifillee miti haqa jirtu osoo nallee taate akkasuma osoo sillee taate akkasuma isin ummata nama sattaruu beekuu miti hayyee osoo isiin hubatii qabaatte osoo isiin hubatii qabaatte kana keessa sinti haa obboleetti akkasii akka isiisan hin qabdani isin haadha akkasiirraan dhalanne miidiyaan kun marri osoo cinqaa biraa keessa teettee akka isin itti duultanii dhufitti of ajjeefteen talli suni osoo akkas taate osoo waan tokko uf goote gabbaatanii boottanii ifi osoo maraattee maraachiftanii gabbaatanii boottanii osoo isiin duute gabbaatanii boottanii isin afaan kamiin boottanii fi ajjeeftanii gumaa isii rabbi isin haa gaafatu fakkeenya isii fudhanne malee isin dubartii mamara akkana gootan fayyaan qabdan wallahi fayyaan qabdan gara sammuu kanaan rakkina qabdanii gabrummaa keessan kan dubartii matana garatti xiqqeessanii garatti isii cabsitanii garatti miidiyaa irra maa galchitan miidiyaa isii waan isiin rakkattee asirra teettu maal beeytan eenyu waliin taphatte eenyu waliin haasofte biyya abbaa keessa jirti badu keessattuu biyya baqataa keessa jirti eenyu isii bira dhayitti nama ammaa guyyaa lama yoo waliin oolan guyyaa sadaffaa nama xiqqeessu eenyu bira deemti intallituun eenyu isii bira dhayitti mana namaa dhaquun irraa bareedaa eessa haa deemtu eenyu hunda haa deemtu garam haa dhayitu dhuftee asitti if dagachiifti hiraara ofiif dagachiisuu dhufti malee wallahi abaaboo teessa